Abar. Tokkicha saaleettu. Tokkicha saaleettu mee raayya kamiif? Isa kamtu tokkicha mee? Elaa kan koo rakkooni maaliif shakilaa baattaa miti? Yoom shakilaa kana harreetti fe'attaa lamatti? Wayyoo haadha koo kanaa da'aniin argine bara. Dhiisi bakka ani kini raayya. Achumatti ilaali bakka raayya. Kanuma akka dhiisi dhiisi mubaarak kunooti ila. Kunooti ila. Elaa kan koo gaafiini shakilaa maa gurgurtan jenne? Yoom shakilaa kana harreetti fe'attaa hin jedhe bara. Diidatti baatte dhibsee? Ee wallaahi. Akkasitti baatte. Meeqan isaa? Kudhan jechuun maa baay'ee danuudha. Ni ulfaata miti? Kan keessaa cabu jira miti? Hin cabne hin cabne. Hin cabne. Hin cabne lakki. Kan biraa. Si tolche. Ogummaa saayinsii jechuudha. Wallaahi wallaahi kan. Biyya keenyatti hin balfamu. Wallaahi. Daawwattoota biyya keenyatti kun hin balfamu. Garuu isiin hogeettiidha. Isiin hogeettiidha. Hogeettiidha. Hogeettii isaanii tolchitu. Isiidhaa tolchitu jiru namni lafatti nyaatu sila. Wallaahi. Inni kaan sibiila ta'ee dinqamee isiin kun dhoqqeerraa tolchiteedhaaf waan balfamtu hin qabu. Inni kaani. Itti nyaachuun balfuum. Itti nyaachuun balfu hojjechuu balfa malee. Silaa immoo hojjechuutu irra caalatu. Silaa immoo hojjechuutu irra caala. Meeqa jettanii kun gatiin sama cara caaltu. Sirraan bitadha kan. Shantama meeqa jira as keessa? Sagalii kurnan isaa birrii meeqa? Sagal obbo shan jechuun 45. Birrii 500 miti? Bakka natti gurguru hunda isaayyuu. 2 3 birrii 500 dhufaa miti? 500 450 500 500 600. Oo! Shaklaan bitataa jira waalaikum salaam. Wanni siin jee waan tokko ni ta'e. Ati obboleettii koo ogummaa. Tole shaklaan bitataa jira. Ilaamee. Dhufeen sirraa baradhaa ogummaa kan nu jabeessi. Ilaamee. Kan jabeeffachuu hin ta'ini guyyaa ati guyyaa ati harreetti dabarfattu jechuun amma duudatti beektaa miti. Duudatti yeroo hunda baattu gaaf tokko harreetti dabarfattaa jechuun maamilli sirraa miti. Ilaa sababa bila darbee kan jiru. Lakkaa meeqa dhufu hunda isaa bitadheera miti bakka fudhu dhaqee gurguradhu. Ammas kanas kana gurguradhu. Isii kana irraa bitadha. Ishii? Isii kana bitadhaan immoo. Dhaqee gurguradhu. Ani immoo isii kana fuudhee magala. Bitattees magaltaa sii immoo? Sii immoo bitattees magalanni. Bakka geessi gurguradhu qodaate. Salaam alaikum. Natti gurguradhu hin jedhu. Ijoollee cidii natti gurguradhu ilaalaadha. Gurgurachuu maal jenna gaasiin koo maan geessi na dhaaroo. Maadhatti korabbee dhitelaa cidiin kun birrii 200 caalu 200 natti gurguradhu. Caalu isaanii maal nuyi binne Maqi mubaarak. Ayi beekaati beekanatti gurguradhu haa ta'u 200 sigaa natti gurguradhu haadha koo. Maaliin mana ni ijaarradhaafanii? Ilaamee akka gootu gaa akka gootu akkana naa godhi akkana naa godhi qabi dura qabi dura akkas kana qabi. Ilaamee cidii koo immoo inni gurgurtee kaase du'aa ittiin naa kadhatu nagaatti. Yaa Rabbi birri 20 nu buuftanu. Cidii koo inni gurgurattee kaase du'aa inni kadhatu gurguradhu bakka jedhichas. Ayi giroo keessan itti dhaabatte. Akkiti inni gurgurtee kaase du'aa ittiin naa kadhu ishii. Bakka barbaadde gurguradhu. Fudhadhu.